Nama du'uu hin qabne uummata isaa irraa ajjeesan. Argitee aangoon yeroo hundaa waan lama namaaf godha. Waan lamas nama godha. Waan lamaan inni namaa godhu keessaa tokkoffaan nama ajjeesisa. Lammaffaan immoo nama ajjeesa. Waan lamaan inni namaaf godhu mootummaa nama godha. Lammaffaan immoo hunda caalchisee akka namni isa ilaalu godha jechuudha. Egaa namni kun warra irraa dhalateef jiraachaa ture. Namoonni saba isaanii jaallatan saba isaanii gidduutti wareegamu. Garuu ammallee kan na ajaa'ibu aangoon du'a nama hin oolchu. Akka nama oolchuu hin dandeenyes arginee jirra jechuudha. Duuti erga hin oollee maaliif du'a sodaanna ree? Saba ofiif jiraatanii du'uun qixxee bara baraan jiraachuudha. Afaan Ingiliishiin kan seerluga afaanii eeggatetti naa deebisi. Egaa jajjabaadhaa. Kun egaa gaddadha. Waan hundumaafuu du'i namaa gaarii miti. Namni yoo jiraate gaariidhumadha. Biyyi keenyas akkasumas biyyoonni addunyaa lolaan faalamaa jirti. Nageenya addunyaaf biyya keenyaaf ta'uun dhaamsa keenya dhaamsa gonfoo miidiyaadha. Waan hundumaa gararraa kan barbaachisu nagaadha. Nagaan biyya keenyaaf haa ta'u. Warra du'ee warra gaddee Waaqayyo isaan haa jajjabeessu. Jenna malee maal jennare? Egaa biyyoota garaagaraa ammayyuu du'ii fi gaddi garaagaraa raawwachaa jira waan ta'eef Waaqayyoon kadhannu jenna. Waaqayyoon yoo kadhanne malee biyyi kun ammayyuu nagaa hin argattu. Addunyaan nagaa hin argattu. Biyyi lafaa waraanaan karaa garaagaraa lolamaa jirti. Biyya keessaas biyya alaas lolli baay'atee jira. Daangaa Itoophiyaa fi Itoophiyaa keessaa akkasumas akka addunyaatti Ameerikaa fi Israa'el waliin ta'anii Iraanin rukutanii jiru. Rukuttaan kunis egaa wanta nama gaddisiisuuf waan ulfaataadha. Wanta Waaqayyo dubbate karaa namoota isaa karaa raajii Masirat akkasumas karaa hojjettoota isaa dubbate raawwachaa jira. Waaqayyo biyya keenya addunyaa hundumaaf nagaasaa haa buusu. Egaa namni hundumtuu keessattuu kiristaanonni Waaqayyoon haa kadhannu. Akkasumallee amantaa gara biraa kan hordoftan nagaan biyya keenyaaf akka ta'uuf Waaqayyoon kadhadhaa. Waaqayyo nagaasaa biyya keenyaaf lafa keenyaaf haa buusuun dhaamsa keenyadha. Eebbifamaa. Yeroo gaarii qabaadhaa. Waaqayyoon kadhadhaa. Ganamaaf galgala guyyaa osoo hin jedhiin Waaqayyoon kadhadhaa. Yoo Waaqayyoon kadhanne malee loli kun hin darbu. Waaqayyo isin haa eebbisu. Eebbifamaa. Yeroo dansaa qabaadhaa miidiyaa kanaaf immoo haaraa kan taatan subscribe godhaa, sheerii godhaa. Namoota biraa akka ga'uuf waliif qoodaa. Hiriyoota keessaniif qoodaa. Odeessaalee garaagaraa kan biyya keessaaf biyya alaa qabannee isiniif dhufna waanta ta'eef namni kamiyyuu waliif qooduu hin dagatinaa isiniin jennaa. Eebbifamaa.